Ashama harka fuunee daawwattootaa fi dhaggeeffattoota sagalee Ameerikaa akka mul'atan sagaleen Ameerikaa sagantaan afaan Oromoo raadiyooniidhaaf televezyiiniidhaan magaalaa Waashingtan DC irraa kan isinis dabarsuu qophiirraa amma jalqaba. Qophii guyyaan har'aa Kamisaa Guraandhala 17 bara 2022 akka lakkoofsa Itiyoophiyaatti immoo Guraandhala 10 2014 hamma jalqabee isinii dabarsa. Qophii keenya har'aa keessatti gabaasaalee adda addaa qabna. Kan dursu oduudha. Oduu har'aa immoo kan isinitti himtu Tujubeedha. Garasitti isin dabarsa. Akka mooltan daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenya oduun ammaaf qabnu kunoo. Kaabineen naannoo Somaalee hongee naannoo sana mudate ittisuuf kan oolu bajatatti dabalaa qarshii miliyoona 500 ramaduusaa beeksiseera. Naannoon sun kana dura karaa ofiisaaf mootummaa federaalaatiin hongee sana ittisuuf hanga yoonaa hojiirra kan oolcheef hojiirra oolchuuf ka qopheesse qarshii biliyoona 2 ol ga'ee jira. Mootummaan naannoo Somaalee yeroo roobaa 3 darbuusaan kan ka'e hongeen kun mudachuu akka malu tilmaamuudhaan baatii xumura onkoloolessaa qabee miidhaa hongeen kun dhaqqabsiise xiqqeessuuf socho'aa akka ture pirezidaantiin naannoo Somaalee obbo Mustafaa Mohaammed ibsaniiru. Oduu gabaasaa VOA waliin gaaffiif deebii gabaabaa akka geggeessan pirezidaantiin naannichaa obbo Mustafaa Mohaammed mootummaa naannoo sanaa mormuudhaan ibsa baasaa kanneen jiran hoogganoonni naannichaa duraanii ergama mataa isaanii kan qaban kanneen dhimma raawwachiisanii jedhanii jiran. Naannoon sun gama malaammaltummaaf bulchiinsa gaariin rakkoo qabaachuusaa kan hin dhoksine obbo Mustafaa Mohaammed ta'us kan kana duraa waliin yeroo ilaalamu wal madaaluuf illee ka dhiyaachuu hin qabaanneef. Naannichi ijaarsa waaltaalee ilaalchisee fooyya'ina guddaa argamsiisaa jira jedhan jechuudhaan Addis Chakkol gabaaseera. Investimentii magariisa koolugaltummaa dhimma nageenyaaf dhiyeessiin talaallii qixxeen taane ajandaa ijoo kan hoogganoota Afrikaa kanneen Kamisaa har'aa gumii guyyaa 2 kan hoogganoota gamtaa Awuroopaaf gamtaa Afrikaa Biraasels keessatti argamanii ta'uuf jira. Lammiiwwan Awurooppaa 170 yoo xiqqaate talaallii vaayirasii koronaa doozii tokko ka fudhatan yoo ta'u Afrikaa keessaa immoo 16 qofaatu argate. Wal caalmaan kun ajandaa gumii sanaa isa ijoo keessaati. Talaallii gumaachuun waa tokko garuu uummati tallaalamuusaa mirkaneessuun immoo kabiroodha. Kanaaf haqi jiraachuun arjoomuu caalaa jedhameera. Jijjiirama sirnaa Doktoroota, narsoota, hospitaalotaaf meeshaalee wal'aansa fayyaa qabee hanga hayyoota saayinsii, teeknooloojiif qorannaatti daandiin saaqamuuf malli jiraachuu gaafata. Dhumarrattis dandeettii waa oomishuu haaraa gaafata jechuudhaan Awurooppaatti Komishinarri Fayyummaaf Qulqullina Nyaataa Steellaa Kiriyaakides jalqaba torban kanaa beeksisaniiru. Koolugaltummaa akkaataan itti qabamullee ajandaa Awurooppaa saduraa ta'uu daayirektarri waaltaa qorannaa kan Naayiroobii Hoorn Intarnaashinaal jedhamu Hasan Kaneenjee dubbataniiru. Nageenyi Afrikaa keessaas gumii kanarratti ka'uuf jira. Walwaraansa Itiyoophiyaa kaabaa, koolugaltummaa Maalii, Moozaambiik, Riippaabilikii Afrikaa waaltaa, Naayijeeriyaa fi Soomaaliyaa keessaallee ni dabalata. Fonqolchi mootummaa waraanaan geggeessamu laalchisee ka jirus qaama marii sanaa ta'uuf jira. Atileetii Afrikaa tokkichi torban kana Olompikii dhiirotaa guddicha irratti hirmaate dorgommii gannaa bara 2022 dhaqqabuuf rakkoo fayyummaa sammuuf qaamaa isa mudate injifachuun akka ture dubbatee jira. Hidda dhalata Eertiraa ka ta'e Shaanoon Ogbaanaayee Abeedaa bara 2018 Kooriyaa Kibbaa Pyongchang keessatti dorgommii geggeessameen booda yeroo lammataaf tapha Olompikii dhaqqabuuf gufuulee isa mudatan dilbata darbe dorgommii fiigichaa booda caasaa hawaasaa fuula Instagiraamii ofiirratti dhiyaatee ibsee jira. Kanneen hin beekneef tapha Olompikii booda sababa fayyummaa sammuu koof dorgommii cabbiirra sigigaatan dhiiseen ba'ee jedheera. Dorgommiin koo kan Olompikii inni dhumaa qaamaaf miira koo miidhee jira jedha. Abeedaan miidhaan narra ga'e wal'aansa baqaqsanii hodhuu hedduu irra deddeebi'ee gaddinatti dhaga'amuuf oguma ispoortii keessatti haalawwan nama dararan jiraachuusaa ibsee jira. Olompikiitti deebi'uuf illee yeroo dheeraa na fudhate ka jedhe Abeedaan baatii fulbaana darbee dorgommii cabbiirra sigigaachuutti yoo deebi'u baatii 3 booda dorgommii gannaa kan bara 2022 irratti hirmaachuuf darbee jira. Kun sagalee Ameerikaati. Faransaay loltoota ishee Maalii keessaa kabaastu ta'uu pirezidaantiin biyyattii Imaanu'eel Maakroon Kamisaa har'aa beeksisanii jiru. Leellistoota Islaamummaatti duulaa jiraachuu biyyattii tuquudhaan garuu waraanni isaanii hangi tokko
biyya hollaa dhiyaa Afrikaa keessa ni turuu jedhan. Tarkaanfii kana kalabsan tuuta oduuf Paaris keessatti ibsa kennaniin ture. Maakroon akka jedhanitti aangawoota yeroo ce'umsaa Maalii kanneen tarsiimoof galma tokko hin qabaanne waliin waraana hirmaachuu itti fufuu hin dandeenyu jedhan. La France et ses partenaires engagés dans des missions de lutte contre le terrorisme, à savoir les États participants à la task force Takuba, ont pris la décision de retirer leur présence militaire. Faransaay michoonni ishee ergama farra shororkeessummaa kabiyyoota hirmaattota humnoota Taakubaa keessaa jedhan keessaa waraana isaanii Maalii keessaa baasuudhaan murteessanii jiru. Achi ba'uun kun qabiyyee goosii Maanekeef gaa'oo akka cufan taasisa. Kunis humnoota waraana Maaliif gurmuu tokkummaa mootummootaa ka Maalii keessaa waliin sirnaan geggeessama. Yeroo kanattis gurmuu tokkummaa mootummootaa qindaa'e ka waliigalaa deeggaruu keenyatti fufna. Faransaay loltoota Maalii keessa jiran 2,400 dabalatee naannoo Saahil keessaa loltoota 4,300 ta'an qabdi. Humnootiin Faransaay bara 2013 qabee bakka leellistoota Islaamummaa aangoorraa darbuu keessatti hirmaatan Maalii keessa sosso'aa jiru. Hoogganaan juntaa kan Burkina Faso Leetinant Koloneel Puul Henry Sandaogo Daambiyaa loltoonni biyyattii dhiyaa Afrikaa mootummaa erga fonqolchanii ji'a tokko yeroo hin guunne keessatti pirezidaantii biyyattii ta'uun hirbuu seenan. Sirni hirbuu seenuu mana murtii heeraatti geggeessame sun guutuu biyyaaf gama sabaa himaan dhageessifamee jira. Daambiyaan hirbuu erga seenanii booda televiziyoona irratti dhiyaachuudhaan haasaa guutuu biyyaa dhageessisaniin humnootiin nagaa eegumsaaf uummanni biyyattii waggoota 6 oliif yaaddoo finxaaleeyyii irraa ta'etu isaanirra ture jedhan. Uummata Burkina Fasoof kabajaan qabuuf dirqama an qabuun heera biyyattii eeguuf kabajuu eegumsa gochuufiif uummata Burkina Fasoof haqa isaanii mirkaneessuuf seera bu'uuraa eeguuf waadaanan seena jedhan. Ennaa rakkoon dhufu biyyi keenya cimtuudha. Kanaaf yeroo rakkisaan kun gara haala wayyaa'aatti nu geessuuf carraa gaarii ta'uu qaba jedhan. Daambiyaan biyyattii waraanaan bututte keessatti hammaataa kana deeme hokkara alqaayidaaf gareelee ICC'n wal qabate kan kumaan lakkaa'aman galaafateef uummata miliyoona 1.5 qeerraa buqqaase ittisuuf waadaa seenuudhaan aangoo qabatan. Daambiyaan aangoo erga qabatanii as humnooti nageenyaa hawaasa siivilii dippiloomaatotaaf namoota siyaasaa waliin wal arganii jiru. Garuu filannootti ce'uuf yeroo murtaa'e hin kennine. Hawaasi addunyaa kun hanga danda'ametti hatattamaan raawwatamuu qabaa jedhee jira. Waraanni ennaa aangoo qabatu gara bulchiinsa dimokiraatawaaf siiviliitti deebi'uun yeroo dheeraa akka fudhatuuf yeroonsaa kan hin beekamnedha jechuudhaan hayyoonni dhimma walitti bu'iinsaa qoratan beeksisaniiru. Pireezidantiin Raashaa Vilaadimiir Puutiin tarii Yukireeniin weeraruu malu ka jedhu ittisuuf uggurri akkamii kaa'amuu akka qabu murteessuu irratti seeratumtoonni Yuunaayitid Isteetsi torban kana rakkataa turan. Haa ta'u malee tattaaffiin uggura kana kaa'uuf seera baasuuf geggeessamu danqamee jira. Kunis mana maree bakka bu'ootaa keessatti yaaddoo uumeera. Dimokiraatichi Tiim Keen akkas jedhu. Sanctions bill has gotten bogged down into a fundamental difference. Generally, the Democrats think you should do a sanctions bill announcing in advance what you would do if there was an invasion, and Republican position has been sanctions. Walmaagala Dimookiraatonni weerarri yoo uumame maal gochuun akka danda'amu seera ugguraa sana dursanii labsuutu barbaachisa ka jedha yoo ta'u ejjennoon Riippaabilikaanotaa immoo battalumatti uggurri kaa'amuu qaba ka jedhu. Aangoowwan bulchiinsa Tiraamp duraanii kaleessa seeratumtootaaf akka himanitti adeemsi ugguraa kan Yuunaayitid Isteetsi michoota Awurooppaan kan murteeffamedha jedhan. Sun immoo Riippaabilikaanonni Koongireesii keessaa hedduun hojii Puutiin ittisuuf carraan jiru kana dura darbuu malaa jechuun illee akeekkachiisan. Riippaabilikaantichi Senatar Maayik Raawuns kana laalchisuun akkas jedhan. I believe that we're way too late now. I think we have to be in a position to make sure that Mr. Putin understands that should he invade that there will be severe consequences. Ammayyuu hedduu boodatti hafee jira jedhee namana. Mr. Putin weerara sana yoo raawwatan uummata Raashiyaa qofatu hin taane uummata isaan deeggaraniifis dhugumatti daafoonsa hamaa ta'uu hubachuu isaanii haala mirkaneessuu dandeessisurra jiraachuu qabna jedhee yaada. Riippaabilikaanonni pireezidaantii Joo Baayiden rakkoo sanaaf deebii kennuuf boodatti harkifatu jechuudhaan qeequ. Garuu Yuunaayitid Isteetsi humna tokkoome Raashaatti agarsiisuu qabdi miirri jedhullee mana maree bakka bu'ootaa biraa ni mul'ata. Oduun galgala kanaaf qabnu kanuma. Hordoftoota keenya amma immoo gara qophii keenya birootti ceena.
Naannoo Beenshaangul Gumuz keessatti rakkoo nageenyaarraan kan ka'e uummanni naannichaa dhibbeentaa keessaa harki 62 ta'u rakkoo namoomaa fi saaxilamee akka jiru dubbachaa jira naannichi. Dhimma kana irratti Naakoor Malkaa gabaasa qopheessa qaba itti aanee dhiyaata. Raaga yeroo dhufu qorannoo irratti hundaa'e jedhan caqasuudhaan kan dubbatan Komishinarri Komishinii Hooggansa Sodaa Balaa Naannoo Beenishaangul Gumuz Obbo Taarraqany Taasisaa yeroo ammaa kana namoota sababaa dhabamuu nageenyaa fi balaawwan uumamaa garaagaraan qe'ee isaaniirraa buqqaan 422 ta'aniin ala akka lakkoofsa Itoophiyaatti baatii caamsaa dhufuurraa jalqabee namoonni 650 hanga 700 ta'an naannoo Beenishaangul Gumuz keessa jiraatan gargaarsa midhaan nyaataaf saaxilamuu danda'u jedhan. Namoonni gara 384 kan ta'an amma yeroo ammaatti kaampii keessa ta'anii gargaaramaa jiru. Rakkina uumamaatiin kan dhufe immoo akka nama 56 kan ta'an akkuma kana gargaarsa argachaa jiru. Walumaa gala namni 422 akka naannoo keenya kanatti gargaarsa argachaa jiru. Persentiidhaan 62 ta'uunsaa maal jechuufi kan jedhan namoonni gaaffii qaban jiru. Kun jechuun namoonni mana isaaniirraa ituun buqqa'in sodaadhaan naannoo isaaniirraa baqatanii midhaan isaan qotan kan hin makaratiin namoota garaagaraa jira. Matakkal Kaamaashis Maa'okoomosi isaan kun yeroo dhufutti gargaarsa kan barbaadan ta'u nama miliyoonii 1.2 naannicha keessa jiru keessa harki 62 gargaarsa barbaaduu danda'u. Yeroo jedhamu gargaarsuma yeroo su'i kaasame kan gaafatamu tun ta'in ji'oota dhufan keessatti yoo irratti hojjetamne namoonni persentiin 62 gargaarsa barbaaduu danda'u. Kanaaf hojii addaa maaltu hojjetamuu qaba kan jedhu isa bukkeetti akka hojjetamuuf nu biraa raaga kan ba'u. Kanaan dura namoota naannoo Beenishaangul Gumuz keessa jiraatan keessaa sababaa haleellaa hidhattootaatiin midhaan facaasne dhiisnee qe'ee keenyarraa baqanneera namoota jedhan keessaa dubbisnee turre. Waan hunda keenya jechuunis daakuu, barbaree, shiroof waan hunda dhiisnee dhufne midhaan keenyas saamanii jiru. Amma akka namni hin miidhamneef deeggarsi midhaan nyaataa nu barbaachisa jedhanii turan. Sababaa dhabamuu nageenyaan rakkoowwan dhufan kanneen biroon hanqinni midhaan nyaataa kun uumamuu akka malu kan Obbo Taarraqany dubbatan. Hanqinni midhaan nyaataa naannoo Beenishaangul Gumuz keessaa bakkeewwan itti uumamuu malu jedhanis akkasitti ibsu Obbo Taarraqany. Namoonni makarii isaanii makaranne, namoonni saamaman jiru, namoonni jalaa gubate jiru. Hojiin barana hojjetamee baay'een isaa gubateera. Kaamaashiin yoo fudhanne guutummaa guutuutti gubateera. Maa'okoomoo yoo ilaalle guutummaa guutuutti gubateera. Matakkaliin yoo ilaalle namoonni guutummaa guutuutti hojii keessa hin galle kaampii keessa kan turani. Namoonni kun dur gabaaf illee dhiyeessu turani. Amma immoo isaanii deebi'anii harka mootummaa yookiin harka gargaarsaaf harka isaanii kan diriirsan ta'uudha kan ibsamu. Mootummaan garuu hanqinni midhaan nyaataa kun osoo hin uumamin hojjetaa jira waan jedhan akkasitti ibsu komishinarichi. Raaga kana irratti immoo warri dhimmi isaa ilaalu fudhatee irratti hojjeta. Fakkeenyaaf warri qonnaa fudhatanii irratti hojjetanii waan akka boneefaa waan akka garaagaraa ariitiitiin waan dafee ga'ee uummata kana gargaarsa akka isaan hin barbaanne gochuu kan danda'u irratti hojjetama. Akkasumallee namoonni garaagaraa waan kana irratti hojjetama. Mootummaas yoo ta'e qopheessa barbaada. Persentiin kun qidima mirtii jedhama. Oomisha booda kan jedhamu jira. Kanaaf inni erga hojjetamee booddee raaga keenya kana gadi buusuus danda'a, ol kaasuus danda'a. Nuyi garuu warri dhimmi isaa laallatu fudhatee akka irratti hojjetuuf raaga kana yeroo yerootti ibsina akeekkachiisa irratti hojjenna raaga sana hin dabarsina. Kana jechuudha malee har'a irratti namoonni persentii 62 gargaarsa barbaadu kanaaf nyaati fe'amee dhufuuf kan jedhu of keessaa hin qabu kan jedhutu yaadi irratti fudhatame gaariidha. Hojiiwwan jallisii akkasumas haalli nagaa amma mul'ataa jiru kan itti fufu yoo ta'e yaaddoon hanqina midhaan nyaataa uumamu hir'isuu malaa jedhan komishinarichi. Yoo ta'uu baatee hanqinni midhaan nyaataa naannoo Beenishaangul Gumuz keessatti kan uumamu ta'e garuu mootummaan naannichaa rakkoo kana furuuf ni hojjeta. Isarras kan darbu yoo ta'e dhaabbileen tola ooltotaa, dhaabbileen mootummaaf miti mootummaa waltumsuudhaan hanqinni midhaan nyaataa akka hin uumamne ni hojjetamaa jedhanii jiru. Sagalee Ameerikaaf Naakoor Malkaa Amborraa. Gareen hidhattoota waraana bilisummaa Oromoo jedhee of waamu mootummaan immoo shanee jedhee waamu naannoo kibbaa aanaa Ammaarroo keessatti gandeewwan jiran 3 keessatti namoottan 3 ajjeesuu isaa jiraattonni sagalee raadiyoo Ameerikaatti himaniiru. Haleellichi ammasii akka itti fufee jiratti dubbatu.
mootummaan naannoo Oromiyaa gama isaatiin tarkaanfii fudhachaa akka jiru ibsee jira. Dubbi himaan waraana bilisummaa Oromoo torban tokkoon dura haleellaa akkanaa gareen isaanii saba irratti raawwatu jedhanii VOA'tti dubbatanii turani. Gabaasa Yoonaataan Zabdiyoosii hawaasa irraa qopheesse Tuujubeen akka itti qindeessiteetti ittaanee dhiyaata. Sagaleen Ameerikaa ka dubbise jiraattonni godina dhiyaa Gujii aanaa galaanaaf sororbaar guddaa sababa hidhattootaan kan ka'e jireenyi isaanii gad deebi'aa jiraachuu dubbatu. Kunis kan ofii isaanii waraana bilisummaa Oromoo jedhanii of waamaniif mootummaan shanee jedhee waamuun ta'uusaa dubbatan. Haleellaan sun kan raawwate godina Geediyoo aanaa Kochar gandeen 10 dabalatee jiraattota gandeen aanaa Amaaroo ta'uu dubbataniiru. Kan soorata bahaniif sodaa nageenyaaf jecha maqaan isaanii akka hin tuqamne gaafatan namni yaada kennan tokko guyyoottan lamaan darban qofaa aanaa Amaaroo gandeen qoree shaaloof jaalloo jedhaman keessaa namoonni 3 du'uu isaaniif beeladaalee lakkoobsi isaanii himamuu hin dandeenye saamamaniiru jedhu. በዚህ ሰሞን ጥቃት አማሮ ላይ ጨምሯል። እሱ ደግሞ በብዛት ከብት መንጋትን ይጨምራል። እዛ ቆላ ውስጥ torban kana haleellaaleen Amaaroo irratti gaggeeffamuu dabalee jira. Haleellaan sun immoo beeladaalee oofanii fudhachuu dabalata. Gammoojjii Amaaroo keessatti beeladaaleen kan tiksaman kan gandeeni nama tokko walitti qabeeti. Nama tokko yookiin nama lamatu jira. Isa ajjeesanii beeladaalee oofachuudha kan gidduu kana ta'aa jiru. Gama biraan aanaa Amaaroo waliin kan waldaangessu jiraataa aanaa galaanaa akka ta'aniif bilbilaan dubbisne kan maqaan isaanii akka hin tuqamne sagalee isaaniis akka jijjiiramu gaafatan kan isaan shanee ittiin jedhaniin haleellaan irratti raawwatamuu dubbatu. Sanbata darbe Gujii keessaa qonnaan bulaa 2 ajjeesanii beeladaalee saamaniiru seerri hin jiru jedhamee walitti bu'iinsillee ka'uuf wanta hin jiru jechuudha jedhan. Haleellaan nurra ga'e jedhaniin tasgabbaanii jireenya nagaa jiraachuu hin dandeenye jedhu. Haleellaan naannoo isaanii keessatti raawwatamu dabalaa adeemuusaa akka dubbatan jiraataan Amaaroo kun mootummaan abaa'oo shanee kan ittiin jedhe irratti tarkaanfiin fudhatame jedhame kijiba jedhanii hidhattoonni ammayyuu naannoo sana to'atanii jiru jedhu. የኦሮሚያ መንግስት ግን እዛ አካባቢ ኢፌክቲቭሊ ምንም እንቅስቃሴ እያደረገ አይደለም። mootummaan Oromiyaa naannoo sana keessatti homaa sochii gochaa hin jiru. Namoota sana irratti tarkaanfii fudhataa jira jechuun oduu irratti kan himamu naannoo sanatti hojiirra hin oolu. Konkolaataan fe'umsaa karaa tooree deemaa ture guutummaadhaan cufameera. Kanarraa kan ka'e qaala'insi jireenyaa hedduu dabaleera. Mudamni uummata gidduutti heddumataa jira. Haalli isaa yaaddessaadha. Itti gaafatamaan waajjira koominikeeshinii mootummaa naannoo Oromiyaa Haayiluu Addunyaa eeggaddatuu ta'uuf ibsa kennaniin walumaa gala tarkaanfii hidhattoota irratti fudhatame jedhan sabaa himaaf ibsaniiru. የፌደራልና የክልል የጸጥታ መዋቅር አቀናጅተን ዞኖችን ከዞኖች በማቀናጀት የሽብር ቡድኑ ሲንቀሳቀስ አሳ ነገኛ ናኖፍ ከፌደራላ ቅንዴሱዳን ጎዲናሌ ወሊን ቅንዴስኔ ገንዴን ገሬን ሾርካ ኩን ኬሰ ሶቹዋ ቱሬ ገዲሲሳ ጅራ ከናፊስ እንጂፈኖን አርገሜራ ገሬን ሾርካ ኩን ጀለማፍ ሰዲ ዱረ በከ ቱሬ እንጅሩ አማ በከ ሄዱ ትሩኩተሜራ ብትናየራ ቃምኒ ብትናይ ኩን ሞ bakka adda addaatti rakkoo uumuun isaa nafu jechuudha. Qaama bu'aa siyaasaa naaf argamsiisa jedhe irratti qiyyaafatee tarkaanfii fudhata. Mootummaan naannoo Oromiyaa ajjechaa siviilotaaf ajjechaa jamaa irratti raawwatame jedheef waboo himate. Yoonaataan Zabdiyoos gabaasaasaa kanaaf gama riphxee loltootaatiin deebii argachuuf yaalii godhee akka itti milkaa'in dubbata. Gama biraatiin garuu haleellaa mootummaan humnoota abaa'oo shaneetiin geggeessame jedhu kan naannawaa Gujiif Oromiyaa bakka adda addaa laalchisee torban darbe akka deebii nuuf kennan kan VOA'n dubbisee ture dubbi himaan idil addunyaa waboo Odaa Tarbii deebii kennaniin himannaa mootummaan dhiyeessu dhara jedhanii turan. The allegations are simply false and this is not the first time we've been hit with such allegations. And like I said before, himannaaleen dhiyaatan walumaa galatti soba. Himannaalee akka kanaatiin nu dha'uun kun saduraa miti. Akkuma duraan jedhe kun dhaqee tapha jette yookaan immoo quba walitti qabuutti gala. Kanaaf kanarratti nuti imaammata dhaabbataa qabna. Dhiittaalee mirga namoomaa mararratti ka guutummaa Itoophiyaa keessaa irratti jechuun kan Oromiyaa keessaaf sanaa alaa irratti qorannaa walabaa akka geggeessamu deddeebisnee gaafannee turre. Humnoota siyaasaa odoo akkanaa ofii to'achuuf carraaqantu jira. Waa'ee namoota gochaa akkanaan dhugaatti miidhamanii naatoo dhugaa gara laafina dhugaan qaban. Isaaniif wanni hangafni haala uumame kana waliin dha'uudhaan bu'aa maaliin argadhaa bu'aa siyaasaa maaliin irraa tolfadha ka jedhu dursuu fakkaata.
Kanaaf gama keenyaan akka yakka kanan hojjetin ka duraan dubbanne akkuma qabannetti qorannaan walamni akka geggeessamu waamicha dhiyeessina. Waraanni bilisummaa Oromoo gosoota kanneen biroo Oromiyaa keessa jiru ilaalchisee ejjennoon qabu ifaa miti. Kan akka jedhanitti naannoo sana keessaa akka ba'an barbaada. Kanarratti yaadi keessan gaaffii jedhuuf Odaa Tarbii innaa deebisan. To make it very clear, there, as part of our political program, when it comes to minority groups within Oromia, they have every right. Ifatti dubbachuuf akka sagantaa siyaasaa keenyaatti sabxiqqaalee Oromiyaa keessa jiran gama laaleen bakka jiran jiraachuu danda'u. Yeroo dheeraaf uummata keenya waliin jiraataniiru. Jiraattota Oromiyaa goonee isaan fudhanna. Bifa kamiinuu nama ari'uudhaaf yookaan fixinsi sanyii bifi kamiyyuu akka jiraatu dhiibbaa goonuu hin qabnu. Gochaa gara jabinaa akkanaa ni balaaleffanna. Ajajaan waraana keenyaa jaalmarroon dhiyeenya haasawa dhageessiseen Oromiyaan mara keenyaafuu gaadhaa jedhee ture. Sun imaammata keenya. Namni umrii isaa guutuu Oromiyaa keessa jiraate qaama uummata keenyaati. Kanaaf gochaan akkanaa fudhataman qabu. Mootummaan yeroo tokko tokko nageenyaaf fedhii waan qabu fakkaata. Yeroo hedduu kun kan ta'u aangoodhuma mootummaa dheeressuuf jecha. Gama keenyaan hidhamtoonni siyaasaa akka hiikaman Oromoos haa ta'u kan hin ta'in ilaalcha siyaasaa ofiif hidhamuu hin qabu. Marii biyyoolessaatti innaa dhufnu immoo paarlaamaa yookaan mootummaadhaan qindaa'uu qabu jedhan. Odaa Tarbii dhumarratti kun paartii badhaadhinaaf mirkanuu kennuudha. Kanaaf guutummaadhaan walaba ta'uu qaba. Tarkaanfiin itti gaafatamummaa jiraachuu qaba. Kanaaf kan nuti qaamni sadaffaan jidduu seenuu qaba jenneef jedhan. Innaa marii kanaa kanarratti walii galame xiinxaluufillee malaawwan adda addaa jiraachuu qaba jedhaniiru. Hordoftoota keenya amma immoo gara qophii keenya torbanitti ceenaa qophii fayyaati. Jaarmiyaan fayyaa addunyaa yookaan WHO'n gargaarsa meeshaalee wal'aansa fayyaa Tigraayitti kan erge yoo ta'us achitti raabsuudhaaf garuu hanqinni boba'aa waan isa mudatee fi rakkina keessa akka jiru dubbata. Bal'ina gabaasa kanaa jaallanneetu harkaa qabdi garasitti darbe. Xayyaaronni lama kanneen meeshaa wal'aansa fayyaa fe'an gara Tigraayitti ergamu jaarmiyaan fayyaa addunyaa jimaata darbe beeksisee ture. Lisaa Shalaayin Jenevaarraa akka gabaasteetti baatii adoolessa darbee as meeshaan wal'aansa fayyaaf barbaachisan Tigraay ennaa seenan kun ka jalqabaati. Dawaalee antibaayotiks jedhaman kan busaa kan dhukkuba sukkaaraa fi meeshaalee wal'aansa fayyaa akkaan barbaachisoo ta'antu keessa jira jedhameera. Kana malees hanqina nyaataa hamaa mudateef baay'ee barbaachisaa akka ta'an akkasumas dawaalee dhukkuboota wal'aansa malee baatileef turan fayyisuuf akkaan gargaaran dabalata. Dubbii himaan jaarmiyaa fayyaa addunyaa yookaan WHO Kiristiyaan Linmeer akka jedhanitti kun oduu gaariidha. Oduu hamaan immoo jedhan meeshaalee wal'aansa fayyaa kana dirree xayyaaraa irraa fuudhanii uummata ariitiin dhaqqabuu qabu biraan ga'uuf boba'aa fi maallaqni hin jiru jedhaniiru. During the measles vaccination campaign from 1 to 6 February in Tigray. Guraandhala tokko hanga ja'aatti Tigraay keessatti duula talaallii farra gifiraa kennuu yeroo geggeessaa turre. Qodaa talaallii qabbaneessu beelladootatti feenee deddeebisaa turre. Kuni geejjiba quubsaa fi kan yeroo dheeraadhaaf itti fayyadamnu ta'uu hin danda'u. Meeshaalee wal'aansa fayyaaf barbaachisan wiirtulee fayyaan ga'uuf hanqinni boba'aa mudate hatattamaan furmaata argata abdii jedhu qabna. Kunis deeggarsa aangawoota biyya keessaa fi michoota keenya kan sadarkaa addunyaan ta'aa jedhan. Waajirri gargaarsa dhala namaa kan tokkummaa mootummootaa yookaan OCHA'n akka ibsetti boba'aan Tigraay hin seenu. Sababiinsaas Itoophiyaa gama kaabaa keessatti walwaraansi gaggeeffamaa waan jiruuf akkasumas uggura gama biirokiraasiin jiruun kan ka'ee jedhe. Dubbii himaan OCHA Jens Laarki akka dubbatanitti walwaraansa Afaar keessatti gaggeeffame baatilee hedduuf daandii gara Tigraayitti geessu cufee ture. Gargaarsa uummataan ga'uuf boba'aan barbaachisu tokkoyyuu baatilee 6 darbaniif Tigraayin hin seenne. Wanni addaa tokko jedhan konkolaataa fe'umsaa kan sagantaa nyaataa addunyaa 2 baatii sadaasa darbe keessa gara Tigraayitti akka imalaniif eehamamuusaa garuu hubachiisanii jiru Laarkeen. Animals were used to transport the cold boxes that stored the vaccines.
gargaarsi haaraan argamuu dhabuu isaan dhaabbattoonni gargaarsaa waan of hirkaa qaban fixaa jiran. Kana jechuun hojiin gargaarsa raabsuu harka caalaan dhaabbateera yookiin guutummaatti dhaabbateera. Kunis kan akkaan barbaachisoo ta'an tajaajila nyaataa, bishaanii, kan fayyaa fi nyaata madaalawaa kennuu dhabuu dabalata. Hojiin gargaarsa raabsuu guutummaatti gaggeessuuf torbaniin boba'aa liitirri 200,000tu barbaachisa. Jaarmayaan fayyaa addunyaa yookaan WHO'n akka gabaasetti meeshaaleen tajaajila fayyaa tooniin 300 fi waan wal'aansa tajaajila dhukkubsattootaaf oolan tooniin 33.5 gamasitti erguuf qophaa'anii jiru. Bulchiisa naannoo Tigraay, Amaaraa fi Afaar keessatti caalaatti kan miidhame ijoollee nyaata dhabuun ergaraman miliyoona hedduu fi haadholii ulfaa fi kanneen aannan harmaa hoosisanii jedhaniiru. Hedduun isaanii qaamaa fi sammuun isaanii hanqinnisa mudachuu kamalu yoo ta'u nyaata madaalamaa hin argatan taanaan du'uuyyuu maluu jedha gabaasni Liisaa Shelaayin Jenevaarraa ergite. Kanumaanin kanarraaf jedhe qophii fayyaa xumura. Torbee immoo mata duree biraan walitti deebina nagaatti an jaallanne gammadaati. Hordoftoota keenya waa'ee uummata Ameerikaa seenaa isaanii jiruuf jireenya isaanii aadaa fi duudhaa isaanii yookaan waa'ee lammiiwwan alaa Ameerikaa keessa jiraatanii milkaa'inaaf duudhaa isaanii dhaga'uuf daawwachuu feetu. Qophii keenya torbanitti wixata dhiyeessuun hordofaa. Kan hordofaa jirtan sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Kanatti aansinee ibsa gulaalaa kan imaammata Yuunaayitid Isteetsi calaqqisu isiniif dhiyeessina. Waraanni Burkina Faso amajjii 24 pireezidaantii biyyattii aangoorraa darbuun mootummaa diigee heera biyyattii hojiirraa kan oolle rarra'uun aangoo qabatee jira. Gamtaa Afrikaa fi hawaasni diinagdee kan mootummoota Afrikaa gama dhiyaa yookaan ECOWAS fonqolcha mootummaa kana booda hanga ajajii heeraa iddootti deebi'utti miseensummaa biyyattii rarraasanii jiran. Tarkaanfii jaarmeewonni lameen fudhatan kana ka deeggarte Yuunaayitid Isteetsi sababiinsaas biyyattii keessatti deemokiraasii jiruuf eegumsa gochuuf akkasumas Burkina Faso keessatti seeraan buluun akka jiraatu waan jajjabeessuufi jetti. Burkina Fasoon kanneen Islaamikii fi Alqaayidaa waliin hidhata qabu jedhamaniin hokkara keessa kan seente yoo ta'u sababa kanaan uummanni miliyoona 1.5 manaaf qe'oo ofiirraa godaanee lubbuun namoota hedduus galaafatamee jira. Yuunaayitid Isteetsi iyyata uummata Burkina Faso fi kan humnootii nageenya biyyattii ni hubatti. Heerri biyyattii akka hojiirra hin oolleef rarraafamuun akkasumas hoogganoonni karaa deemokiraatawaa ta'een filaman ari'amuu kan ilaaleen yaaddoo hoogganoonni Afrikaa qaban Yuunaayitid Isteetsis ni qooddatti. Humnaan aangoo qabachuun bulchiisi sun kan seeraa ta'uusaa hanqisuudhaan biyyattii keessatti nagaaf nageenyi akka jajjabaatu gochuuf Ameerikaa fi biyyoonni michuu ta'an kan addunyaa biroon dandeettii qaban daangessa. Pireezidaantiin Burkina Faso Kaaboreen akkasumas aangawoonni seeraan ala hidhaman akka gadhiifaman akkasumas heerri biyyattii deebi'ee hojiirra akka ooluuf gaaffii ECOWAS dhiyeesse Yuunaayitid Isteetsi ka deeggartu ta'uu ibsuudhaan gulaalaan har'aa yaada isaa xumuree jira. Kan kanaa olitti dhageessan ibsa gulaalaa kan imaammata Yuunaayitid Isteetsi calaqqisu ture.